Jaalalaan qabamuun dhukkuba dawaan ammoo bultii jaaruudha. Nama jaalatte san harkatuun kun dhugumaan ni carroomuudha. Nama meeqatu wal jaalate fuuldurallee wal abdachaadha. Hireen qooda rabbiiti malee waan taatu beekee murteensiidha. Meeqa kan osoo waliif booyuu hireen addaan baaftee dirqiidhaan. Isin wal nuuf harkattan kunoo waliin deemaa laaf mariidhaan maatii jaalala waliif tahaa yaada keessan waliif ibsuudhaan wal beekaa waliifillee beekaa jaalala teessan kunuunfadhaa goolii gamlaa meeniitu eegaa jabeeffadhaa teessan bultiidha goolii gamlaa meeniitu eegaa jabeeffadhaa teessan bultiidha goolii gamlaa meeniitu eegaa jabeeffadhaa teessan bultiidha goolii gamlaa meeniitu eegaa jabeeffadhaa teessan bultiidha. Misirroon teenya wal argachuun kennaa waliif tahan badhaasa fajriin jaalala arra bahee muqaddamaa jirra arfaasa biqilli jaalala guddatee isaan jidduudhaan uf laliisa alfa mabruuk isiniin jenna lachuu mubaarakii firdowsa alfa mabruuk isiniin jenna lachuu mubaarakii firdowsa alfa mabruuk isiniin jenna lachuu mubaarakii firdowsa misirroon teenya wal argachuun kennaa waliif tahan badhaasa fajriin jaalala arra bahee muqaddamaa jirra arfaasa biqilli jaalala guddatee isaan jidduudhaan uf laliisa alfa mabruuk isiniin jenna lachuu mubaarakii firdowsa alfa mabruuk isiniin jenna lachuu mubaarakii firdowsa alfa mabruuk isiniin jenna lachuu mubaarakii firdowsa bismillah jechuun jalqabadhee maqaa rabbii koo dura dursee alhamdulillahi faarfamaa nin gammada ayyoon si faarsee ergamaanuu isaan hordofnu nagayaaf rahmatarra buusee inni bu'aa guddaa nuuf qabaa nurra dachaa taha deebisee amma dubbii tookallattuma gara waaniin beheef deebisee afeerraamii sirroo islaamaa rabbiin fidee nu hirmaachise rabbiin sirna jaalala uume dhiiraaf dhalaa waliin mi'eeyse jaalalleewwan meeyra jaalalaa hawwii isaanii san dhugoomse jaalalleewwan meeyra jaalalaa hawwii isaanii san dhugoomse qalbiin dhugaadhaa wal jaalatte silaasa isaa wal irraanfatti hamma hawwii waliif qabdu san halaaliin hiikkattu hojitti misirroo teenya lameenarraa haa kaafnu akka fakkeenyaatti qalbiin isaanii wallee bochaadha turte duraan bar halaalatti arra rabbiin koo dhugumaanii argamsiisee laal wal biratti zanaafata jechaa jiraadha jalqabarraa hanga dhumaatti jaalaltii teessan halaaloyte isin barmiiraasa waliiti waliif bu'uudha dandeeysanii isin bakka nyaataaf dhugaati fardiin isin wal argachuudha tan biraa laaftu jechuu kooti fardiin isin wal argachuudha tan biraa laaftu jechuu kooti fardiin isin wal argachuudha tan biraa laaftu jechuu kooti misirroon teenya wal argachuun kennaa waliif tahan badhaasa fajriin jaalala arra bahee muqaddamaa jirra arfaasa biqilli jaalala guddatee isaan jidduudhaan uf laliisa alfa mabruuk isiniin jenna lachuu mubaarakii firdowsa alfa mabruuk isiniin jenna lachuu mubaarakii firdowsa alfa mabruuk isiniin jenna lachuu mubaarakii firdowsa jaalala guyyaa aduun baatuun dabalaa deemtu haara yooma habiibii koo habiibtii tiyyaa jecha ja'uun guyyuu wal yaama jireenyi keeysan gam lamaanuu jaalala teeysaniin faayama isinii akkas wal jaalatu dhabaaf rakkoon gartan gonku
takkuma jaalalti jidduu teessan jirtu rakkoon dhufuun gootu hayyama riskiin teessan halkanii guyyaa dhufuudhaaf hin qabdu baallama manni keessan kan barakaate kan rakkoosaa baasu haajama akkasitti tolchaan iyyadhaa narraa fudhaa isiin tanuma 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 misirroon teenya wal argachuun kennaa waliif tahan badhaasa fajriin jaalala arra bahee muqaddamaa jirra arfaasa biqilli jaalalaa guddatee isaan jidduudhaan uf laliisa alfa mabruuk isiniin jenna lachuu mubaarak firdawsa alfa mabruuk isiniin jenna lachuu mubaaraki firdawsa alfa mabruuk isiniin jenna lachuu mubaaraki firdawsa gaachana naamusa diineegu diin irratti bultii jaaruuni isaan guutaa manaaf hubadhaa 50% iimaanii cidha keessa waa hedduu jira tan rabbiin nuuf kaa'ee kananii qalbii namaatiif dawaa gaarii akkuma waan duydi mubaaraki firdawsa teenya gaafadhaa yooniif shakkitanii na fakkaatti akka waan kophaa jiraachuu saniif sheenawanii nama arkee beeka dandhamaa mi'aa dhugaa jaalalaasanii umrii dheertuu waliif nuuf tura wal argachuudhaan milkooytanii umrii dheertuu waliif nuuf tura wal argachuudhaan milkooytanii umrii dheertuu waliif nuuf tura wal argachuudhaan milkooytanii misirroon teenya wal argachuun kennaa waliif tahan badhaasa fajriin jaalala arra bahee muqaddamaa jirra arfaasa biqilli jaalalaa guddatee isaan jidduudhaan uf laliisa alfa mabruuk isiniin jenna lachuu mubaarakii firdawsa alfa mabruuk isiniin jenna lachuu mubaaraki firdawsa alfa mabruuk isiniin jenna lachuu mubaaraki firdawsa jaalalaan qabamuun dhukkuba dawaan ammoo bultii jaaruudha nama jaalatte san harkatuun kun dhugumaanii carroomuudha nama meeqatu wal jaalate fuuldurallee wal abdachaadha hireen qooda rabbiiti malee waan taatu beekee murteensi meeqa kanoo soo waliif booyuu hireen addaan baafte dirqiidhaan isin wal nuuf harkattan kunoo waliin deemaa malaaf mariidhaan maatii jaalalaa waliif tahaa yaada keessan waliif ibsuudhaan wal beekaa waliifillee beekaa jaalala teessan kunuunfadhaa goolii gamlaa meeniitu eegaa jabeeffadhaa teessan bultiidha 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 misirroon teenya wal argachuun kennaa waliif tahan badhaasa fajriin jaalala arra bahee muqaddamaa jirra arfaasa biqilli jaalalaa guddatee isaan jidduudhaan uf laliisa alfa mabruuk isiniin jenna lachuu mubaaraki firdawsa alfa mabruuk isiniin jenna lachuu mubaaraki firdawsa alfa mabruuk isiniin jenna lachuu mubaaraki firdawsa aruusticha hoonarraa fudhu ergaan tiyyaa yooniif si geette jaalalleetee bohaarsuu qabda taphachiiftee wajjin kofalte loltee fuulan guriyyoonii fi rakkoon takka irraa argamte arrabaa fi uleen hin fiigin lafaa kaatee aartee dallante suuta addaan baasii himii fi yakka isiin tasa hojjette mootii of tuuluu hin tahini onnee isiidhaatiin shuumamte isiinis gabraa miti beekii bilisummaadhaan dhalatte giiftii duree dhaanaaf hubadhu jaalalateetiin booji'amte rakkoo isii hin funaanini rakkoo xixiqqoorraa argamteef dhiifamanuuf baay'isiif akhi nurraan darbiin aartee jarjar
deeggarte dogongortuus dhiisuufi qabda suuta ustee obsaan sabbarte nuuf tahame isin lachuutu meeyra diiniin toltee magarte nuuf tahame isin lachuutu meeyra diiniin toltee magarte nuuf tahame isin lachuutu meeyra diiniin toltee magarte ati suuqtii toona dhagayi ergaatiyyaa osoon xumurre waan akka dubartii gaariidha jiruudhaaf toltu anin garre tan abbaa naasii kabajju osoo isatti hin jarjarre tan dhabaa fi qabeenyi dhufuus haala sii gaarii hin jijjiirre tan mataa isaatiifis yaaddu hundaaf osoo isatti hin aarre inninis gubbaan haala tollaa jiruun sanbiira waan dabarre milkiin jaalaatiis akkasiin wal faana hiriirti bartarreen gammachuun tun kuttuus taanuma guyyuu osoo addaan hin turre gammachuun tun kuttuus taanuma guyyuu osoo addaan hin turre gammachuun tun kuttuus taanuma guyyuu osoo addaan hin turre cidha jaalallee wal lameenii keessatti garree barwaan addaa mubaarak rabbiin koo milkeesse gaarii argate warra soddaa dhageeffadhu mee haati miyyoo hojjette bar seenaa bareeda isaa miti haadha akkanaa namayyuu bar irraa gammada ispoonsaraa isaaniif taate qopheessitee fi barrashiidha maqaan isiis loomii ja'ama haadha gaarii bareeddu yaada isin hundi carroomaa eelaa argadhaanuuf milkiilee hundaa nagayaa fi fayyaanuuf tura dhaabbadhee hin deemu as booda nagayaa fi fayyaanuuf tura dhaabbadhee hin deemu as booda misirroon teenya wal argachuun kennaa waliif tahan badhaasa fajriin jaalala arra bahee muqaddamaa jirra arfaasa biqilli jaalalaa guddatee isaan jidduudhaan uf laliisa alfa mabruuk isiniin jenna lachuu mubaarakii firdowsa alfa mabruuk isiniin jenna lachuu mubaarakii firdowsa alfa mabruuk isiniin jenna lachuu mubaarakii firdowsa misirroon teenya wal argachuun kennaa waliif tahan badhaasa fajriin jaalala arra bahee muqaddamaa jirra arfaasa biqilli jaalalaa guddatee isaan jidduudhaan uf laliisa alfa mabruuk isiniin jenna lachuu mubaarakii firdowsa alfa mabruuk isiniin jenna lachuu mubaarakii firdowsa alfa mabruuk isiniin jenna lachuu mubaarakii